arataa cufaa jirra inshaallah rabbi fedhe aanaa zuwaay dugdaatti godinatti komishinitti oromiyaatti inshaallah federaaliti kenna nageenya kenna hin kabachiisna itti fufna hidheeyna biyya teenya hintisna kaayyoon teenya duubatti hin deebite har'allee borullee biyya teenyaaf nagaa hin tasgabbeessina ganfa afrikaatti hin beekamnallee addunyatti illee hin mul'anna hin mul'isina nageenya keenyallee akkasitti rabbiin جبال الله أكبر نقرقار قرقار ربي تيرون دا قبا أنا قرّا كني ربي نواتلجو الله أكبر تكبير الله أكبر الله أكبر ما يادك إني جالو كوربريشني أنا زايد جدا كوربريشني ميديا أنا كوميشني بوليسي أوروميا أردا أنا زايد جدتي ليسنسي polisi ana zuwa dugda gandara ta jifa gubba kan jiru arata mai bas arata jifa gubba kan jiru milisha bi kasa ganda indesu ummata firmachisu nageenya mirkaneesse hojii adda waan oromiyaa Itoophiyaa baroota ta'uu qabu hojjechaa kan jiran ta'uusaa argannee gabaasa isin godhaa jirra kun hojii jajjabeeffamuu qabudha namoonni kunillee hamilee barbaachisu hamilee jiru hunda sadarkaa aanarraa godina hanga komishinii hanga oromiyaatti hamileen isaanii akka godhamu akka itti cimsan gochuun barbaachisaa dirqama isaanii baatanii waan jiraniif gargaaruu qabu wanni hundi ummannis bira dhaabbatuu qaba kanaaf deddeebinii ammallee ibsa isinii goona waan jiru isin beeksifnaa galatooma fayyaa ta'a. Ayyee mee jalbiran yaada kennaa mee haala nageenya ganda arataa cufaa kanarratti mee yaada kennaa afaan takka lama akka obbansaatti afaan obbansaati miseensi maalti afaan obbansaati yaada kennaa yeroodhaaf toorarratti waan hin argamneef obbo Biraanuun xiqqoo silkii wayii dubbisaa jira jechaa jiranii arataa cufaa kanarratti miseensi poolisii aanaa zuwaayii dugdaa itti aanaa isaatiin Biraanuu godina baali irraa gargaara isaatiin Hassan Godaanaa godina Shawaa Baafantaallee irraa gargaara isaa Inspektar Jamaal Ibrahim godina Harargee lixaa irraa dhufuudhaan walitti dhufanii ganda harataa cufaa kanarratti aanaa zuwaayii duraati irraa dhufanii nageenya ganda kanaa waan mirkaneessanii jiruuf koomishiniin teekiyuu jedheenii jira. Inspektara gulantaa tokko dabalee jira waan nageenya ganda kanaaf mirkaneessanii jiraniif ganda kana qofaa miti aanaa kanaa miti godina kana nageenya isaa waan tasgabbeessanii jiraniif badhaasa koomishiniin kenneef irratti gammachuu nutti dhagahame ibsuu keenya galatoomaa ulfaadhaa hojiin akkanaa isin haa baratu isiniin jedhaa ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedhaa horaa bulaa.